Nagaaf ayyaanni Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Kabajamtoota saba Waaqayyoof hordoftoota TV Araaraa maraaf karaa nama isaa Raajii Masarat Taayyee gargaaramuun ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoos namoota baay'eef furmaata ta'eera. Har'as akkuma duraan namoonni hedduun waldaa kiristaanaa Araara Waaqayyoo addunyaatti isa Waaqayyo isaan gargaareef dhugaa bahaa jiran har'as dhuga baatii ajaa'ibsiisaa tokko isiniif qabannee dhiyaanneerra. Obbo Holii Darajeef maatiin isaanii magaalaa Finfinnee irraati kan dhufan bara 2007 kaasanii mallattoolee dhukkuba adda addaan baay'ee rakkachaa mana yaalaas deemuun qoricha gosa garaagaraa gargaaramuun furmaata hin arganne. Obbo Holiin ofuma isaaniiyyuu ogeessa fayyaati. Mallattoolee isaan ofirratti argan garaa bokoksaa, qilleensa baasuu fi to'achuun baay'ee akka isaan rakkisu dubbatan. Kanaafis hiriyoota isaanii ogeessota yaalaa kan ta'aniif dooktaroota waliin hojjetan baay'ee isaaniis gaafatan. Mallattooleen irratti argaman dargaggoo umrii waggaa 30 gadi irratti gaafa mul'atu kaansarii marramaanii ta'uu akka danda'us itti himan. Obbo Holii Darajees ogeessa fayyaa waan ta'aniif ofuma barreeffadheen gara mana yaalaa magaalaa Finfinnee keessatti argamu Wuddaasee jedhamu deemeen CT iskaaniin ilaalame kaansarii marramaanii qabaachuu koos naaf mirkaneessan. Waraqaa kaansarii marramaanii akkan qabu ibsus naaf kennan jedhu. Umurii kanatti dhibee guddaa kaansarii fakkaatuun qabamuun agam akka nama miidhuuf haamilee namaa akka inni cabsu dhokataa miti. Anis baay'een gaddee baay'een na'e garuu Waaqayyo irratti gungumuu hin barbaanne. Yeroo baay'ee TV Araaraatiin namoonni hedduun dhibee gurguddaa maqaan isaa beekamuuf hin beekamne irraa akka fayyan waan hin ilaaluuf anaanis ilmi Waaqayyoo Yesuus hidhaa koo kanatti na hiikaa dhibee guddaadha jedhamee maqaan itti kenname kanarraa furmaata naaf kennee na fayyisuu hin danda'a jechuun amaneen gara waldaa kiristaanaa Araara Waaqayyoo addunyaa dhufe. Namni Waaqayyoo Raajiin Masarat Taayyees naaf kadhatan. Dhibee guddaa jedhame kaansarii marramaanii irraa na fayyisuun kunoo fuula keessan dura galataan na dhaabeera jechuun dhugaa ba'u. Maqaan koo Holii Darajjeen jedhama. Kan hin dhufe bulchiinsa magaalaa Finfinnee irraati. Isheen Dibooraa Caalaa jedhamti, haadha warraa kooti. Ishee cinaan kan argamanii amaatii kooti, Aadde Tsaayii Qanaa jedhamu. Har'a addanatti kan argamneef gochaa Waaqayyo nuuf godhe dhugaa ba'uudhaafi Waaqayyo gochaa gurguddaa baay'ee naa godhe jalqabarraa kaasee dubbachuudhaafi bara 2007 irraa kaasee amalootan ofirratti argee hin beekne ofirratti argan ture. Garaa koo na bokoksaa, garaa kaasaa, takka immoo garaa na gogsaa irra deddeebi'ee yookiin ammeebaa yookiin jaardiyaa ta'a jechuudha. Irra deddeebi'ee deemee na ilaalama hoomtuun jiru. Tariitii dogoggora laaboraatoorii ta'uu danda'a jedhee qoricha nan fudhadha. Qoricha sana fudhadhee soomaa jijjiiraman argadhu ofii masaatiin deebi'ee dhaabbata. Keessumaa garaa bokoksaan yeroo dheeraadhaaf irra deddeebi'ee na rakkise. Nama bukkee amman taa'uudhaaf qaana'utti nama bukkee amman turuudhaaf saalfadhutti jechuudha. Gaafa natti ciccimaa deemu amma yoomitti ofis rakkisa jedhee ofii kootiif boqonnaa kennuuf jecha akka nama ija jabaatee wanta sana godhutti qilleensa of keessaa baasuudhaaf baay'een yaalan ture. Akkas tasoon jiru baruma 2007 keessa akka lakkoofsa Habashaatti jechuudha. Bara 2007 sana keessa hospitaala Phaawulositti barumsa osoo jiru doktorootuma naanna'aa koo jiran sanaanii akka isaan na ilaalanii fi irra deddeebi'ee bukkee deemee na ilaalaman ture. Tarii wanti kun marrummaan kee keessatti coommi xiqqoon biqiltee ta'uu danda'a. Marrummaan kee garadhuma afaan Oromootiin buubbuusa jedhanii jechuudha. Ta'uu danda'a jedhanii irra deddeebi'anii na ilaalu homtuun argamne. Mi ultrasoundii immoo ka'inaan jedhu. Ultrasoundiin ankaa ultrasoundiinis noormaaliidha firiinsa. Akkasitiin osoo jiru dhumarratti anis dhibeen kun ofumaati akkasumatti natti fakkaata malee dhukkuba addaa miti jedhee nan dhiise.
Isaas dhiyeenyaa dubbachuudhaa fi akka kanattiin waggoota 2007 kaasee amma 2012tti waggoota 5 darbanii fi dhiphachaan ture garuu kan hidhee wanta adda baafadhe tokko iyyuu hin qabun ture. Isa darbe bara 2012 jechuudha akka lakkoofsa Habashaatti gaafanii deemee haasofsiisuun immi altiraasaawundii ilaalame ammas irra deebiiti sana booddee sattaanutti ceenaa naan jedhan. Altiraasaawundii gaafan ilaalamu ammas nagaadha. Nagaadha naan jedhaa iyyuu deemeen hojjetootuma wajjin hojjennu keessaati ispeeshaalistoota baqassanii hodhuu warra ta'anis jiru. Anniirsiidha ofii kooti. Isaan duukaan hojjedhaa isaaniin maal naa wayyaa akkas akkasittiin yeroo dheeraadhaaf ittiin dhiphachaa jiraa jedheen mallattoon irratti mul'achaa jiru sana tokko lama jedhee gaafan itti immoo tarii wanti kun kaanserii marrummaanii ta'uu danda'a gatii ta'ee fi meediyeemiitii siitii iskaanii kan ilaalame. Dargaggoo irratti namoota umriin isaanii waggaa 30 gadi ta'an irratti mallattoon akka kanaa gaafa mul'atu kaanserii marrummaaniitu shakkama. Dheengadduma seminaarii tokko irra geggeessine keezii kanaan ture kan nuuni irratti ibsa walii laachaa turre meediyeemii ilaalaminaan jedhe. Achi booddee atumti barreeffadhu deeminaan jedhee barreeffadheen deeme wuddaasee deemeen ilaalame. Bara darbee jechuudha adoolessa 26. Gaafan deemee jala ilaalamee jedhu boorumtaa isaatti dhaka firiin ba'u gateef kottu naan jedhani firii koo deemee fudhadhee ilaala achuma taa'ee poostaa saaqee gaafan ilaalu isa gubbaa jiru hundumaa osoo hin dubbisiin kan dhumarra konkuluujiin isaa gaafan ilaalu reektoo sigmoidsiidha. Kaanserii marrummaan furdaa fi buubbuu gidduu iddoon itti wal qabatu gidduurra jirudha jedha firiin suni. Sana booddee achuma nan taa'ee yeroo kaanserii qabda jedhamanii mitiitii dhibee salphaa gaafa namatti himan iyyuu abdii kutannaan namatti dhaga'ama. Abdiin kutadhee nan boo'e. Achi taa'ee boo'een gadi ba'een haala taa'ees takka boo'een baay'een gadde. Maaliif akkas ta'a sa'aatii kanatti seeduun xinnoo natti dhaga'ame. Waaqayyoon komachuu garuu hin barbaanne. Tarii adaba cubbuuti seedhus na yaadi yookiin immoo waaqayyo waan ittiin dabarsiisuu barbaadus qaba taa'alaa jedhee yaadeen hiriyaa yeroo baay'ee wajjiniin waan baay'ee dabarsine rakkinas bal'inas wajjin dabarsine gammachiis kan jedhamutu jira. Kallattiidhaan gammachiistan bilbile gammachiis rakkoo akkas akkasiin na mudate akkasin ta'e maal naa wayyaan jedhe bu'aan itti taasise baay'ee keessi koo na miidhame. Kanaan dura immoo kan waliin jechaa turre qabnaaniifin. Yoo dhibee gurguddaan nu qabatee fi mana yaalaatti nan geessinii yookiin akka mana yaalaa dhaquu fi nan jajjabeessinii gara waldaatti na geessii waliin jenna turre. Yeroo sanallee waldaan araaraayyuu akka kanatti hin bal'atees waan beekamu iyyuu ture gara mana waaqayyootti na geessi waliin jenna turre. Inni irraanfattee ooliyaati kanaan dura akkas naan jechaa turteetta akkas waliif goonaa gara waldaatti wal ergina malee gara mana yaalaatti wal hin erginu waliin jechaan turre yoo naan jedhe inni soogeessuma fayyaati. Sana booddee haa ta'uun jedhee gara gaafas dabareen hojii ooluu kan koo ture gara iddoo hojiitti deebi'ee iddoo hojiitti deebi'ee namaa wajjiniinis dubbachuudhaaf maal jedheen dubbadha yoon itti meessisaa nama achi kan jiran hiriyoonni koo tarii gara iddoo baqassanii hodhuufaa kanaan malee akka kaanseriin hin fayyamne yookiin keemootiraappii malee akka hin fayyamne gatii beekaniif gara sanatti na deebisu seeduuni dhiiseen dhaqeen ciise. Gaafan ciisu namni wacee taphataa irribaaf irriba miti. Akka irribuma keessan jira reefuma akka nama irribi fudhatuuti. Abjuu kootti waraqatan wuddaaseedhaa fudhadhee bee wuddaasee diagnostic centeriidhaa san fudhadhee bee sana dhufee harki tokko harkaa butee harki sun deebisee san harkaa butu kan kee kana miti jedhee waraqaa sana kukkutee gatee waraqata adda biraa noormaal kan jedhu naa kenna ture. Kun immoo akkas taanaan waaqayyo na fayyisuudhaaf akeeka qaba gatii ta'ee fi anis qoodan gara ogeessaatti deddeebi'ee balaa biraadhaaf of saaxilu gara mana waaqayyoo dhaquu naa wayyeesseedhuun murteeffadhe. Galgaluma sana rafee maaliin argaa abjuu kootti murtuxxeeffamu jira ture mana warra kootii irratti murtuxxeeffamu sun eewuun akkasitiin gara mana keenyaatti darbatu gaafan gadi ba'ee ilaalu kallattii bitaadhaan kallattii matti dhibeen sun na qabatee jiru irraanii murtuxxeen sun dhufee na bukkee darba ture furuursaadhaan natti darbata fagoo dhaabbate akkas taana wanti qullola seexanaati guyyaa sargeeraa galgala sirra deebi'ee gaafan argu nan mirkaneeffadhe. Sana booddee gara waldaa araaraa dhufuun yaadan ture. Haadha warraa kootti akkan ilaalame itti meen ture. Maal siin jedhani riizaaltiin isaa maaloodhaa itti gaafa isheen na gaafattu garuu isheetti muudhaa fi nan dhiphadhe baay'ee. Tokkoffaa ulfa turte. Ulfa ji'a 7 garaatti baattee turte. Lammaffaa immoo dhiibbaa dhiigaa qabdi turte. Dhiibbaa dhiigaaf ulfa olitti daame naasuun kun gaafa irratti dabalamu na jalaa miidhamtii seedu sodaadheen isheettis dubbachuu hin barbaanne.
amaatii koo mariisise bilbilee. Nama lammaffaa jechuudha riyyaa kun ala gaafa mariisisuuni isaanis waaqayyoon danda'a waaqayyoof wanta dadhabame hin jiru waaqayyo si keessaa buqqisa naan jedhani anis gara waldaatti yaada koo deeffadhee guutummaa guutuutti jechuudha. Sana booddee waldaa araaraa nan dhufe raajiin sana fuuldura garuu raajii abjuu kootiin si'a baay'ee irra deddeebi'ee argaan ture. Dhibee na qabe kana namni naan beeku nama muraasa kan beeku namoonni beekan immoo akka isaan hin dubbanne akeekkachiiseen itti hime irra deddeebi'ee raajii gaafan argu yeroo baay'ee waldaa kanatti gaafa dhugaa ba'anii abjuuma kootiin hin fayyeedhu namoonni. Anis fayyina koo sana dhaqee ilaalamee hin mirkaneeffatiin iyyuu malee abjuudhaan gaafa raajii arguu irraati kaasu waaqayyo na fayyisa jedhu namani sana dana dhufu nuu kadhatanii dibata araaraatiin adda keenya tuqanii nuu kadhatanii humni nu keessa darbee hin kukkufne irra deebi'anii lammaffaa na waamanii naa kadhatanii ammas humna guddaan nu keessa darbe akka wanta nama elektirikiin qabee kan nama godhu jechuudha. Waaqayyo mallattoo naa kenni osoon gara fuula raajiitti dhiyaadhee hin kadhachiifatiin fuuldura mallattoo naa kenni na keessaa micii baase dhibee kana jedheen kadhadheeni bule. Barii hundumtuu deemee iddoo fuuldura qabachuudhaaf jarjara ture. Teellaatti hafeen gara iddoo mana fincaanii gaafa naqu argeen beekuun garaa kaasaa akka hin jenne garaa kaasaa miti. Bishaan akka hin jenne bishaan miti. Akka ruuzii danfifamee bishaan jalaa ba'utti marrummaan koo keessaati waa miicamee bee nyaatan kaleessumti nyaadde waldaa makanaa nyaadde namoonni garaa kaasaadhaan qabaman hin jiru. Karaatti nyaadde san dhufee akka hin jenne obboleettiin koo isheen duukaa nyaatte nagaashee turte waaqayyoo miicee mana keessaa baasaa jira dhibee kana jedhee namani. Sana booddee addanatti kadhachiifannee hin gallee gaafa galleenu irra deebi'ee ilaalamuun qaban jedhee irra deebi'ee ilaalamuun qaba jedheen wuddaasee deemuu dhiisee amma immoo gara booleen deeme Pioneer Diagnostic Center kan jedhamuun deeme achi deemee gaafan ilaalamu isaanis bishaan araaraa addanaa fudhannee galleerra addanarra hin jiru ture gaafas bishaan addanaa cufamee ture mannaa haaromsamaa ture. Bishaan araaraa bakkee maa buufadhaa galaa inni siisin achiis tokkumaa nuun jedharraa jeen tolee inni alaati aayilaandii liitirii lamaatti buufannee galle sana booddee achi iddoo sana gaafan deemee dhaqee ilaalamu jalqaba reektosigmoidsiidha jedha kaansarii marrummaan furdaa fi buubbuu wal qabsiisu gidduutti si qabatee jira marrummaan kee keessaa furdateera dhiphateera sinaan jedhani isa lammaffaa irratti immoo sadiisee riizaaltiin isaa kan biraa mul'isa ture marrummaan furdaan kee garri gubbaasaa irrii furdatee jira dhaan kaansarii kan jedhu immoo mammuun keenya riizaaltii maaliif waliin dhaame wanti kun yaanu waaqayyo na fayyisaa dhee amaneera akkamittiin hin fayyine jedhee ammas gungumuurra jedheen keessuma kootti gaddeen amma beeksisuun qaba ishee maqaamti kaansarii jedhamu sun irraa ka'uunsaa yoo tokko seedhuuni haadha warraa kos beeksisuun qaba haadha kos beeksisuun qaba isa jedhuunani bilbilee nan beeksise galee garuu maalin godhee guyyoota isarraa aananii jiran irratti bishaan waldaa araaraatii fudhannee galle kana nan dhugan ture jalqabuma irraa kaaseetuma nu gudhumuu geesseetti bishaan kana ammas dhaqeen naqamteeti waraabsisee fidadhamoo bishaan kun odumaa iraanuu fana dhibeen kun ammayyuu jira jedhaa jedhu bishaan sana dhugee bakka hojii gaafan deemu arras miici mallattoo naa kenne waaqayyoon jedhaan mallattoo naa kenne waaqayyo jedhee gaafan iddoo hojii deemu akka nama hoomacha oomuudhaan uffata gaafa miicaan hoomachi keessaa bahutti wanta akka hoomachaa wal makaa wayitu na keessaa ba'e sana dura nyaatis naan bullaa'u ture garaan koo baay'ee naa afuufamaa nyaati nyaadhu naan sifaa'u ture ganamannaa garaana kaasee waaree booddee garaana gogsaa waaree booddee ganamannaa garaana gogsee immoo waaree booddee garaana kaasaa wal natti fura ture garaa kaasaanii garaa boqoksaan akkuma jirutti fedhi nyaata kooti cufamaa ture nyaati nyaadhen bullaa'u fayyaa ba'a yeroo baay'ee wantoota akka amma atariin faa kiikiin faa kun gaafa nyaatanis silaa bullaa'ee bahu kan malaa raafuun faa fayyaama isaan argan bobbaakuu keessatti sana hundumaatti tuun jiruun kolonoskooppii deemee ka'uun qabaa jedheen ammas deebiin wuddaaseen deeme booddee sirraa sanatti agarsiisuu dandeenya firiisa wuddaasee gaafan deemee kolonoskooppii ka'u guyyaa sadiitiif of qophee guyyaa lamaatiif walakkaa akkasiif of qopheessee nyaata toon nyaatiin qoricha garaa namaa keessa miicanii baasanii qulqulleessan fayyadamee gaafan deemee wuddaasetti irra deebi'ee ka'u dooktarri na ilaalaa ture sun musliimadha maal taatee dhuftee naan jedhe akkas jedhee iddoo hojii keetii maal jedhee na haasofsiisaa mabe oomtuun jirochaa marrummaan koo keessaa asii ol gaafa deemee dhaqee amma marrummaan qallaatti deemee ujummoo sanaan ilaalus akka hin jiranitti agarsiisaa gaafa deebi'us akka hin jiranitti agarsiisaa dhufe irra naa deebiin jedheen amanuu dadhabe xinnoon rakkate geessiku irra naa deebiin itti agarsiisee ammas oomtuu akka hin jirre nan mirkaneeffadhee mallattoon sun hundumtuun duraan gaafan bobbaa ba'uuf jedhu hudheena qabus qilleensi illee naan ba'u ture inni qilleensi garaa koo keessaa boodii na rakkisu sun hundumtuu waaqayyoon irraati kute
sana galateeffachuudhaaf narra fuula keessanitti argame waaqayyo isa yeroo malee du'u yeroo malee karaa itti hafuurraati na baraare naa galateeffadhaan jedha. Manuma yaalaa jalqaba uddaasee matti ilaalamtee kaansarii marrimmaanii qabda jedhamtee ammas deebitee ilaalamtee manuma yaalaa sanatu kaansarii marrimmaanii irraas biliisaa hidhee waraqaa qulqullinaa sii kennee jechuudha. Eeyyee isaanumatu naan jedhe osoo isaan naan hin jenne ta'ee waraqaan sun tarii dogoggora ta'eeyyuu mallattoon irra turan hangatiin beekuuf an amma bilisa akkan ta'e beeka garuu isaanis waraqaa naa kennan yeroo akkan kaansarii sanarraati bilisa ta'e. Sabni kana dhageenyu ilma waaqayyoo isaa akka kanatti nama gargaaruuf harka keenya walitti buusnee galata finna Yesuusiif. Waaqayyoof galatu akkasti gaafa dubbatanii salphaa fakkaata wantichi an yerucha garaatti baadhaa waan tokkoyyuu hin beekun ture ilaalamee dhufee cooma naan jedhanii borcii baasaan jira waan ta'eef cooma naan jedhanii umurii kanatti immoo coomi gaarii miti waldaa araaraa dhaquun qaba jedhe anis haa ta'u jedhee as dhufe guyyaa 3 erga gastaawosii seenanii booddee baay'ee dhiphata ture garaasaa bokossaa har'a nama yoo garaa kaase galgalamuu garaasaa gogsa ture baay'ee dhiphata ture sana booddee as dhufee galee akkas jee tokko booddee irra deebi'ee gaafa ilaalamu dhukkuba biraa jedhanis kaansarii kan jedhu sun irraa ka'ee waan biraa jedhanii ammas akkas torbee tokko booddee gaafa irra deebi'ee ilaalamu kaansarii hin qabdu marrumaan kee guutummaa guutuutti qulqulluudha jedhanii waaqayyoof haa galatu. Anaanis yeroo malee kan abbaa manaa malee kan na hambisuuf diinni natti karoorse mucaa koos abbaa malee kan hambisuuf diinni nutti karoorse waaqayyo durraa kaaseera waaqayyo na galateeffadha. Amsan qaba. Gochaan waaqayyoo gaafa dubbatamu salphaa fakkaata gaafa namarra ga'ee ilaalan kan guddummaan isaa beekamu kan dhiphattan yoo jiraattan dhukkuba xinnoof guddaa osoo hin taane kan dhiphattan yoo jiraattan gara mana waaqayyoo kottaatii gatiituun baasiin ituun dadhabiin fayyaan jedha. Sabni kana dhageenya ammallee ilma waaqayyoo isa jiraataadhaaf harka keenya walitti buusnee galata finna Yesuusiif. Maqaan waaqayyoo guddaa guddisee kan ulfaate haa ta'u. Inni guddaadha, inni jabaadha, inni fayyisaadha, dhumaa danda'a. Akkuma raajiin faa jedhanii dhibee guddaan hin jiru gooftaa guddaa malakkuma jedhanii dhibee maqaadhaan guddaa jedhame kana waaqayyo salphisee mana koos salphina ishee mucaa koos salphina ishee abbaa manaa malee hafuusee ishee waaqayyoon baay'een guddaa galateeffadha. Akkuma riizaaltii sana fudhatee ba'een anatti dawwale. Nannee battaluma sana immoo furri waaqayyoo na jajjabeesse. Dhibee guddaan hin jiru gooftaan si keessaa buqqisaa kun sirratti hin hojjetu annan kadhadhan jedhe kanarratti akkuma dubbatame mucaan koo garaatti baatti kana dhageenyaan naasuu guddaa irra gaa anna qabtee hin jiraadha isaan finfinnee jiraatu kadhadhuun jedhaanii namootas nan kadhachiifadha bilbileen itti gaafa gadi ba'u waan irra ga'e natti hima ture kana gidduutti waaqayyo inni guddaa ta'e sun dhibee isa guddaa jedhame maqaadhaan waamamu kana irraa fuudhee lafa kaa'ee mucaa koos nagaadhaan hiikee kunoo harkatti baattatanii fuula saba waaqayyoo fuuldura dhaabbannee galateeffachaa jirra. Warri kana dhageessan warri isinitti dhaga'ame ol ka'aati waaqayyoon ilillee guddaadhaan naa galateeffadha. Egaa isin ofii keessaniyyuu ogeessa fayyaati mee yeroo sana hospitaalli isaa siniin jedhamee ture amma immoo qulqulluudha sattiin siniin jedhamee haala yeroo sana ture wajjin gabaabsaatii nu ibsa. Jalqabaa akkuma sila kaasee ture Wuddaaseetti ture kan hin ilaalame Wuddaaseetti gaafa ilaalamu kaansarii marrummaan furdaa fi buubbuu gidduutti iddoo argamu iddoon itti wal qabatu irratti naan jedhan reektoo sigmoidaasiidha naan jedhani. Irruma deebi'een turtii yeroo muraasaa booddee erga waldaa araaraa dhufee waaqayyoon raajinnaa kadhatanii booddee deemee gaafa achitti ilaalamu jalqaba siitii iskaaniin ilaalame lammaffaa irratti garuu koronooskooppii ture kan ilaalame warrumti jalqabaa kaansarii marrummaanii qabda naan jedhanii irra deebi'anii amma immoo marrummaan kee biliisaa naan jedhanii ragaa naa kennanii akkasitiin jira jechuudha. Silaatii kan yeroo sana naan jedhame kaansariin marrummaan furdaa namni qabame
turtiin jireenyaaf qabu waggaa 5 amma 10 gidduudhaan aan jedhan 2007 erga mallattoo mul'isuutti ka'ee 2012 irratti waggaa 7 ta'aa ture akka tilmaamoo ogeessaatti waggaa 3 qofaa tafe ture jechuudha amma waggaa 2tti gala ture jechuudha garuu waaqayyo dhibee na qabee ture kana na keessaati rukutee bilisa na baasee carraa jireenyaa lammaffaa naa kenne kunoo har'a fuula keessan na dhaabee jira waaqayyoof galannaa ta'u. Sabni kana dhageenyu ammallee galata fina Yesuusiif. Egaa isin ogeessa fayyaatii kaansarii irraa fayyuun hin danda'amu mee ogeessotaafis ta'ee namoota biyya lafaarra jiraniif dhaamsa maalii qabdu? Ogummaadhaan kan baay'ee na caalan as keessa jiraachuu danda'u carraasaa argatanii fuulduratti ba'anii ibsan laanni ta'aaf malee kaansarii irraa fayyamuun hin danda'amu yeroo utuma fayyameeyyuu immoo keemoo furachaadha qoricha kaansarii furachaadha kan fayyamu yookiin opereeshiniin namaa hojjetameeti innumtiyyuu immoo bu'aa qabeessa ta'uu dhiisuu danda'a ogeessi hin danda'u ogeessaaf hin danda'amu nama fooniif hin danda'amu meeshaan teekinooloojii ammayyaa kan yaala fayyaatti hin geggeessan kamiyyuu hin danda'u harki waaqayyoon jiraataan garuu hin danda'a isa kanaafi namoonni kaansarii isa ta'uu dhibee adda addaa namoonni qabdanii gara fuula waaqayyootti dhiyaatanii dhibee keessan hundumaa waaqayyootti yoo agarsiifattan iddoo isin dhibee iddoo isin mudde hundumaa yoo waaqayyootti agarsiifattan waaqayyoo furmaata akka isinii kennuu danda'u amantanii gara waaqayyootti akka dhiyaattan hin jedha dhaamsi koo kanuma. Sabni kana dhageenyu ammallee ilma waaqayyoo isa jiraataaf harka keenya walitti buusnee galata finnaaf. የጌታ ምሕረትና ሰላም ይብዛላችሁ ውድ የአራራ ቲቪ ተመልካቾች እግዚአብሔር በምህረት አስቧቸው ብዙ ሰዎች ምስክርነታቸውን እንደሰጡ ዛሬም ድንቅ የሆነ ምስክርነትን ይዘንላችሁ ቀርበናል። አቶ ኦሊ ደረጀ ከነቤተሰባቸው ከአዲስ አበባ ከተማ ነው የመጡት። ከ2007 ዓመተ ምህረት ጀምሮ በጣም ታሞ ይሰቃዩ ነበር። በተለያዩ ሐኪም ቤትም ታይቶ ህመማቸው ሳይታወቅ የተለያየ መድኃኒትም ወስዶ ግን አልተሻላቸውም ነበር። በሆድ ቁርጠት በአግባብ አየር ማውጣትና መቆጣጠር ያስቸግራቸው ነበር። አቶ ኦሊ ደረጀ የሕክምና ባለሙያ ስለሆኑ ጓደኞቻቸውንም የሕክምና ባለሙያ የሆኑትን አብሮ የሚሰሩትን ዶክተሮችንም ሲጠይቁ እንዲህ አይነት ምልክት ከ30 ዓመት በታች የሆኑት ላይ ሲታይ የአንጀት ካንሰር መሆን እንደሚችልና ሲቲ ስካኒንግ የሚባለውን ሕክምና እንዲያደርጉ መከሯቸው። አቶ ኦሊ ደረጀም አዲስ አበባ ውስጥ የሚገኘው ውዳሴ የሚባል ሐኪም ቤት ሄደው ሲታዩ እውነትም የአንጀት ካንሰር እንደሆነ አረጋግጦ ነገሯቸው። በዚህ እድሜ ካንሰር በሚባለው ትልቅ በሽታ መታመማቸው በጣም ተሰምቷቸው እንደነበር ነገሩን። አቶ ኦሊ ደረጀ እንደነገሩን በጣም ስላዘንኩ መሄጃ አጣው። አራራ ቲቪን ብዙ ጊዜ ስለሚከታተል ብዙ ምስክርነቶችንም ስለሚያይ አራራ ቲቪ የእግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታዬ ከጸለውልኝ እንደምድን ተስፋ አደረኩ። ወደ አራራ ዋቀዩ አዱኛ ቤተክርስቲያን ሄድኩ። የእግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታዬ ጸልዮልኝ እንደ ዓለም ትልቅ ነው የተባለው የካንሰር በሽታ ትልቅ የሆነው እግዚአብሔር ከናንስቶ ነፃ አደረገኝ። ከዚህም በፊት እንደነገርኳቸው ውዳሴ የተባለው ሐኪም ቤት የአንጀት ካንሰር እንዳለብኝ አረጋግጦ ነግሮኝ ነበር። ከአራራ ዋቀዩ አዱኛ ቤተክርስቲያን ተጸልዮልኝ ሲመለስ ከ2 ሳምንት በኋላ እዛው እንዳለብኝ የነገሩኝን ውዳሴ የተባለውን ሐኪም ቤት ሄጄ ሲታይ የአንጀት ካንሰር እንደሌለብኝ ነፃ እንደሆንኩ ነግሮኝ የሕክምና ማረጋገጫ ወረቀትም ተሰጠኝ። የእግዚአብሔር ምሕረት ትልቅ ነው ከተባለው በሽታ ከአንጀት ካንሰር ፈውሶኝ ለምስጋና አቆመኝ ብሎ መስክሯል።